إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخواني وأخواتي في الدين، يا gabroota Rabbii، أمة محمد، obboleewwan kiyya kan Muslimaa kan dhiiraa dubara taatan, ka fagoo fi dhihoo jiraattan, hordoftoonni Oromoo Dacwaa TV hundi keessanuu, irra deebi'ee salaamtaa warra jannataatiin assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Eega walirratti salaamanne, darsiin keenya irra wanni nuti irraa walii dabarsinu, obboleewwan keenya, wajji jireenya haadha manaatii fi abbaa manaa akkamitti bareechan kaja'u, haadha manaa akkamitti akhlaaqa laafanii fi haala gaarii, jecha gaarii, fuula gaarii itti kennanii akkamitti gammachiisuu danda'anii, mee haala kamiini haqam haadha manaa ofirraa eeguu danda'anii, kana baranna inshaa Allah. Darsiin keenya irra kanarratti nuurarra. Darsii kana keessatti jalqabni mataa isaa roomansiyyaa jedha. Roomansiyyaa jechuun gammachuu fi tapha gaarii, bashannana gaarii haadha manaati wajjin bashannanan jechuudha. Haadha manaa akka ijoolleetitti tapsiisuu jechuudha. Haadha manaa qalbii isii eeguu jechuudha. هل يوجد في الإسلام، islaaminaa keessa ni jira roomansiyyaa? Roomansiyyaan ni jira jennee laalla. Ee, ajal, ni jira, ni jiraa jechu. Na'am, ni jira. Bakki nuti darsii kana irraa barannu imaama keenya guddaa, sheekha caalima, Imaamu Ahmad binu Hanbal irraa baranna. Qooda guddaa roomaansiyyaan qabu jechuudha. Isarraa baranna. Duuba gaafam kan nu barsiise irraa baranna? Gaafa ilma isaa fuusise waan ilma isaatii dhaame, dhaamsa sun irraa fudhannaa jechuu. من وصيته لابنه يوم زواجه، guyyaa ilma isaa fuusise dhaamsa inni dhaameef waa 10 dhaameef. Waa kurna san insha Allah wal biraan geenye darsii jireenya haadha manaatii fi abbaa manaa irraa barannaa jechuu insha Allah. Irra akka je'een Imaamu Ahmad binu Hanbal, ilma kiyya je'een, إنك لن تنال السعادة في بيتك، ati hin qunnamtu je'een, hin argitu je'een, milkii mana kee keeysaan hin argitu je'een, إلا بعشر خصال، haala 10 yoo hojjatte malee, waa 10 yo ifirraa arkatte malee, waa 10 keessatti yoo if agarte malee, milkii ganda kee keessaa hin agartu je'een. Mee tokko jennee lubbuma keenyarraa jalqabneeti itti hojjechuudhaaf, darsii kana barannee hojii irratti oolchuuf takka jennee baranna. Milkii manaa, gammachuu manaa akkamitti argatan? Waa kudhanii ni argatan. Hogguu waa 10 keessatti if arkan, gammachuu san keessatti if arkanii jechuudha. تمنحها ni kennitaafi لزوجك فاحفظها عني jeen. Ni kennitaafi, haadha mana keetiitiif ni kennita, irratti tola oolta, haala kurna kana irratti tola oolta jeen. Narraa qabadhu qomatti hin dagatinii je'een. Wa ahris calayha, irratti bololi je'een ammaas akhlaaqa takkaahuu haala kurna kana keessaa if arkuu, haala kurna kana if keessatti ilaaluu, hujiidhaan mul'isuu irratti bololii je'een. Amma al-uulaa wa thaaniya, kurna irraa tokkoffaan duraatii fi lammaffaan akkasii as deemu kana jechuu. Fa inna nisaa'a, dubartiin takka, yaa ilma kiyya ja'aan, dubartiin takka, yuhbibna ad-dalaala wa yuhbibna at-tasriiha bil-hubbi, haati manaa takka, intalti muslimaa takka, wanni abbaa manaa irraa feetu qaceelfama gaarii, qaceelfama gaarii, waan jaalalarratti nama qaceelchu arkatuu barbaaddi. Waan jaalala isiif calaleeysee isiif addeeysu arkachuutti hedduu gaabbitee jaalatti je'een. Falaa tabkhal, hin bakhiilin, hin dhoorkatin, hin didatinii, alaa zawjatik, haadha manaa keetiirraa hin dhoorkatin. Bidhaalika, haala kurna kana, waan itti si qaceelchu, waan karaarra si kaayu, jaalala sun arkamsiisuuf itti hin bakhiilinii hojjadhu, muldhisi, agarsiisi je'een. Fa in bakhilte, yooniifi itti bakhiiltee didde, ja'alta baynaka wa baynahaa hijaaban min aljafwati wa naqsan fil mawaddaa, siifi isii idduutti girdoo akka jogolaa ta qalbii goggoginarraa kaatu, girdoo jajjabduu ta siifi isii addaan sattartu hojjatte je'een yoo haala kurna kana itti hojjachuu baatte. Irdhina jaalalaatis fidde je'een. Jaalalaas irdhisuu jalqabde je'een. Wa amma thaalitha, sadeeysaan, fa inna nisaa'a, dubartiin, yukrihna arrajula ashadiida alhaazim, gurbaa jabaa waan qabate gad hin dhiifne hin feetu je'een. Dubartiin gurbaa jabaa waan qabate gad hin dhiifne hin jaalattu je'een. Wayastakhdimna arrajula adda'iifa allayyin, akkasumaa wajjinuu gurbaa laafaa hamtuurraa isii hin dhoorkinees, gurbaa laafaa toltuutti isii hin ajajnees akka meeshaa godhatti olumaa gadiin ejjitii je'een. Akkasiis hin tahin, laafaa da'iifa toltuutti isii ajajuu hin dandeenyees hin tahin, hamtuurraa isii dhoorkuus hin dandeenye hin tahin, jajjabaa waan qabate gad hin dhiifnees irratti hin tahinii je'een. Duuba kana iddutti jiraadhu jechuuf deemaa bar. Faj'al likulli sifatin makaanaha. Sifa shay'ii kanaa hunda bakka isiin maltu kaayi. Fa innahu idda'aa lilhubbi wa ajlib lixxuma'niina. Inni jaalala yaama, jaalala fida, jaalala qubsiisa, arkamsiisa, xuma'niinaa fida. Afraffaan, obboleewwan islaamaa, wanni dhiira muslima Rabbi dhugoomsiterraa arkamu, fa inna nisaa'a, dubartiin, yuhbibna min azzawji, abbaa manaarraa, qindii isiirraa ni jaalatti, maa yuhibbu zawju minhunna, waan jaarsi silaa isiirratti arkuu barbaadu isiinis isarraa arkuu barbaaddi. Nuti waa hedduu isiirraa arkuu barbaanna, isiinis qadruma saniitiin fakkuma waan nuti isiirraa barbaannuuti nurraa barbaaddi. Min xiibil kalaami, jecha gaarii onnee das nama godhu, jecha gaarii onnee namaa qabbaneessu sirraa arkatuu barbaaddi. Ammoo hoggu ol deemtu, hoggu gadi deemtu, ol seentee gadi baatu, intal jetteetuma yoo nyaaratti buttu isii biraayis tolan eeggatin jechuudha. Duuba wa husni almanzari, laalcha bareedaa, ija das ju'u, fuula hiikkataa akka ifaa bariisaa sirraa barbaaddi. Atiis akkas irraa barbaadda. Hoggu hallee haati manaa sii seequu ati irraa barbaadda. Atiis yoggu halleetuu yaroo hundumaa'u isiidhaaf seeqii taphadhuuf. Wanadhaafati libaas thiyaabi, uffata irraa qulqullii tahuu ati irraa barbaadda, isiinis sanuma sirraa barbaaddi. Wa axyabu raa'ihaa, urgaa qaamaatii ati isiirraa barbaadda, tan yogguu kanas si cinaa baatu urgaan isii funyaan si cabsuutti dhihaatu. Akkasuma urgaayii miidhaagii bareediif. Fakun fi kulli ahwaalika kadhaalik. Haala kee hundumarrattuu akka as dubbatame kana ati firraa arkii, hoggus isii biraa argattaayi. Amma alkhaamisatu, shanaffaan obboleewwan kiyya, fa inna albayta mamlakatul untha, manni mootummaa manaa haadha manaatiitu qaba. Mootummaa mana keessaa, aangoo mana keessaa kan haadha manaati. Wafiihi, mana kana keessatti, tashcuru annahaa mutarabbi'atun calaa carshihaa, mana kana keessatti firraa babaldhattee raahaa isii irratti jiraattee qanani'uu barbaaddi akka ifin feetetti. Wa annahaa, haati mana keetii, sayyidatun fi, gooftaa mana keessaati, mootittii mana keessaati. Fa iyyaaka, lubbuu kee fageessi yaa obboleessa kiyya, an tahdima haadhihi almamlakaa, aangoo guddoo Rabbiin isii kenne tana duraa diiguu lubbuu keetirraa fageessi. Allatii ta'iishuha, kan isiin keessatti jiraattu ka. Wa iyyaaka, ammallee fageessi, an tuhaawila, haawaluu, carraaqqii godhuu, an tuziihahaa an arshihaa haadha, aangoo isii kanarraa kaasuu haawaluu ufirraa eegi, irraa baqadhu. Aangoo isii irraa fonqolchuu, mootummaa isii kanarraa fonqolchuu haawaluu irraa if eegi, itti carraaquu irraa uf eegi. Fa innaka, yaa obboleessa kiyya, ati in fa'alta, yoo akkana daleeyde, aangoo isii irraa fonqolchuu kana yoo ati itti carraayxe, naazactaha mulkaha, aangoo isii irraa fuute ka irraa luqqifte, irraa mulqite. Walaysa limalikin, mootii tokkoof hin taane, ashaddu cadaawatan mimman yunaazicuhu mulkahu, aduwwiin tokko kan mootii tokkoof aduwwii hamaadhaa hin jiru, nama aangoo namarraa fuudhuurra mootiin ka jibbu hin qabu jechuu. Wa in adhara lahu ghayra dhalik, haanillee mul'atuufi, haalli san hin tahin haanillee mul'atuufi, nama aangoo namarraa tuttuqerra kan adawwii mootiidhaaf numan jiru addunyaa kanarra. Kanaaf aangoo mana sii keessa irraa hin tuttuqin. Amma saadisatu, jaheeysaan, fa inna almar'ata, haati manaa takka, tuhibbu, ni jaalatti, an taksiba zawjaha walaa takhsara ahlaha, abbaa manaa isii akka gaari jiraachifatuu barbaaddi, abbaa mana isii akka gaari khaddamachuu barbaaddi, odoonii fi ahlii isiitiis hin khasaarsine, hin dhabne jechuudha. Fa iyyaaka, irraa fageessi lubbuu kee, an tajcala nafsaka ma'a ahlihaa, lubbuu kan kee ahlii isii waliin wal qixxeessuu, fi miizaan waahid, kiiloo takkarra waliin kaayuu, sii fi warra isaanii kiiloo takkarra waliin kaayuu irraa fageessi lubbuu kee. Sii fi warra isaanii, warra isiidhaa jechuudha, maatii isii wal hin qixxeessin, ati isaanii jala of godhi. Ati warra soddaa keetiitii jala, rahima keetii jala if godhi. Fa imma anta wa imma ahlaha, hoggu sun isiin takkaa sumaafi as gorti, takkaa warruma isaanii gorti. Fahiya, duuba isiin haati mana keetii, wa in ikhtaaratka, yoo si filattee warra isaanii dhiifte, fa innaha, isiin sun, satabqii fi kamidin tanqulu cadaawatan ilaa hayaatika alyawmiyyaa, akka qoree bishaan keessaa sit taatee si wajji jiraatti. Torbaffaan, obboleewwan keenya, wanni dhiirarraa barbaachisu, innal mar'ata, haati manaa takka, khuliqat, uumamte, min dila'in a'waja, cinaacha jallarraa uumamte. Wahaadha, cinaacha jallarraa uumamuun kun, sirrul jamaali fiiha, hiccitii bareedina isiiti, wa sirrul jazbi ilayha, hiccitiidha isiin dhiira tana ifittiin as fuutu, ifittiin as buttu jechu. Walaysa haadhaa ayban fiiha, isiidhaaf qaanyii miti, xiqqo jallachuun isiidhaaf qaanyii miti, isiirraa irdhinaa miti, tuni akhlaaqa hammaatti jechuu miti, tuni haala badduu qabdi jechuu miti, tun irdhuudha jechuu miti, ceebtaa miti jechuu. Falhaajibu ziinatul ciwaj, falhaajibu zayyanahul ciwaju. Duuba jallinuma saniin yoo itti beeytee wajjin dabsattee, jireenya kana keeysatti jallinuma sunii wajjin irraa beeytee wajjin jallattee honga jireenyaa wajji geeyse, hoggu sun agarta mi'aa isii, hoggu sun agarta jaalala isii, hoggu san agarta qananii haadha manaa jechuudha. Falaa tahmil calayhaa, irratti hin gulufin, irratti hin hammaatin, hammeenya irratti hin kaasin. Maal in hiya akhta'at hamlatan, yoo dogongora tokko dogongorte, hamtuu gara qabatteefi jettee aadaafiin oolin, hamtuma walitti hin guuriniif. Laa hawaata fiiha, hamtuu ha takkaahuu lola dandamata hin qabne hin loliniin, duula dandamata hin qabne isii irratti hin duulin. Tuxaawilu taqyiimu lmicwaj, isii qaceelchuudhaaf, diriirsuudhaaf carraaquu irratti hin ka'in. Yoo niin diriirsa jette, fatuksiruhaa, ni cabsita, wa kasruhaa xilaaquhaa, isii cabsuun numa hiikuudha. Walaa tatrukahaa, niis hin dhiisin. In hiya akhta'at, yoo dogongora keessa jiraatte, isiin dogongoruma san keessatti hin dhiisin, hattaa yazdaadu icwijaajaha, hamma jallina kana keessa dabaltee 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 si duraa keessa fagaattutti hin eegin. Suuta xikmaadhaa fi akhlaaqa gaariidhaan irraa qabi. Yookaan ni arkamti, lubbuu isii irratti ganaa arkamti, jajjabeenya ajaa'ibaatiitu argama ganaa. Falaa taliinu laka ba'da dhalik, siif as hin deebitu. Wulii takka jallina sun keessa xabi'aa godhannaan siif as hin deebitu. Walaa tasmac ilayk, siifiis hin dhageessu waan feetehu yoo jetteen. Walaakin akkana haa jennu, kun daa'iman ma'ahaa bayna wa bayna, jiddu lamaan kanatti jiraadhu. Jallina irrattis hin dhiisin. Yoo jallina kana keessatti dawwamtee xabi'aa godhatte, as deebisuu dadhabda. Jallina sii sunis obsuufi hin dadhabin, obsii fi sattaradhu jechuu. فالله عز وجل يقول: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Isin lachuutu walii kafanaa je, wal sattaradha. أما الثامنة، kurnaffaan, obboleewwan keenya، فإن النساء، maal, saddeetaffaan، فإن النساء، dubartiin، جبلن، dubartiin takka، جبلن على كفر العشير وجحدان المعروف. Isiin wanni isiin qabduu xabi'aa isiirraa haqa jaarsaa dhoysuu qabdi. فإن أحسنت لإحداهن دهرا، amata guutuu yoo itti tola oolte، ثم أسأت إليها مرة، yeroo takka yoo itti dogongortee itti dabde، قالت، akkisiin jettu: ما وجدت منك خيرا قط، sirraan garree kheyrumaahu takkaa sirraan garre jetteeti waan bara guutuu ati tolteef dhoysitii jechu. Akkasuma ammas فلا يحملنك هذا الخلق، فلا يحملنك، haa sin kakaasin, haa halli isii kun xiqqo daba qabaachuun si sin kakaasin. Alaa an takrahuha, isii jibbuu irratti, wa tanfiru minha, isii irraa baqachuu irratti sin kakaasin. Fa innaka, ati hoggu sun, in karihta minhaa haadha alkhuluq, yoo haala kana irraa jibbite, radiita minhaa ghayra, kan kana hin tahin irraa jaalattaa obsiif. Kan irraa jibbite kana irratti obsiifi kan kana hin tahin irraa jaalattaayi. Saglaffa. Fa inna almar'ata, intalti takka, tamurru bihaalaatin min adda'fi aljasadiyyi, ni dabarti haala laafaa, haala isii dadhabsiisu qaama isii keessatti baay'ee keessa dabarti. Wa ta'bu nafsiy, ammaas lubbuun sii dadhabuu keessa zamana dheeraa dabarti. Hattaa inna Allaha azza wa jal, hamma Rabbal aalamiinaan, asqaxa anhaa majmuu'atan min alfaraa'idi, hamma irraa kufisutti, hedduu dirqama hamma irraa kufisutti, allatii iftaradahaa fi haadhihi alhaalaat, kan silaa dirqama kana haala kana keessatti Rabbiin dirqama irratti godhe hedduu kan irraa kufiseetu jira, inninuu haqa isaatu jechuudha. Wa an sa'alaha siyaam, soomanaahu booda kaayeefiimi, ol kaayeef. Gaafa rakkoo kana keessaa, dadhabbii kana keessaa achi baate qadaa kafaltaa je'ee ol kaayeef. Hattaa ta'uuda sihhataha, hamma aafiyaan sii dadhabbii sunirraa baatee fayyitu. Wa ya'tadila mizaajuha, mirgi sii hamma diriiruufi jechu. Fakun ma'ahaa, isii wajjin tahi obboleessa kiyya, fi haadhihi al-ahwaal, haala isiin keessatti dadhabaa deemtu kana keessatti wajji tahi. Rabbaaniyyan, ka isii tajaajilee guddisu tahi. Kamaa khaffafa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, akka Rabbal aalamiinaan isiirraa laafisetti atiis isiirraa laafisi. Dirqama isaatu Rabbiin irraa laafise, salaata irraa lafa kaaye, soomana irraa lafa kaaye, ol kaayeefi, atis irraa laafisi. Hamma hattaa an tukhaffifa anhaa xalabaatik wa awaamirak, hamma irraa laafiftu takkatti atiis waan silaa isii irraa barbaaddu, waan ajaja isii itti ajajuu barbaaddu hamma irraa laafiftu takkatti. Amma alcaashiru, kan boodaa, 10ffaan, fa'lam, beeki yaa ilma namaa, anna almar'atu, intalti muslimaa takka, asiiratun cindak, si bira gabrittiidha, si biratti boojihamtuudha. Toliif kaa duuba boojihamtuu tee. Watujaawiz an da'fiha, laafina isii kana irra dabriif. Takun laka khayra mataa'in wa khayra shariik, irra caalaa meeshaa ittiin qananiituu sii taati, irra caalaa saahiba waa heelfattuu, irra caalaa saahiba wajjiin boohaartu sii taati ja'a darsiin keenya kanarraa. Kanaaf obboleewwan keenya, irra caalaa saahibaa firraa tuttuquu hin qabnu. Obsuufii qabna. Wa akhiru da'watii anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها.